jettan warri Sumayyaa deeggaran afaan Amaariffaatiin waan isaan jedhan jedhanii iyyaa jiru. Dubartoota kana ilaaluu nuffineerraa. Keessattuu hawwiin immoo sarraatenyaa Sumayyaa haa taatu. Sa'idoo dubartoota kana hiikii. Sumayyaatu si maxxana malee dubartoota kana si maxxananii jedhaa jiru. Dubartoota kana ilaaluu nuffineerraa. Sa'idoon jara haa hiikuu. Sa'idoo hin madaalan dubartoonni kuni. Sumayyaa faana wal madaalu. Hawwiin immoo hojjettuu Sumayyaa ta'uu qabdi. Hawwii fi imaanii doomaadha sammuun isaanii hojjetu isaanii ilaaluu jibbineerraa. An kanan jedhu hiiki kan jedhani qodaa wayiiti immoo maa'inni wanti isaa. Akkamisin garuu nama lama hiikee nama tokko caala. Nama tokko moo akkuma baay'inaatu tolaallee dubartii lama moo dubartii tokkotu caala. Dubartiin kun lamaan hamma Sumayyaa hin geessu jechuudha. Akkamisin hiiki warri jettan kun maa'inni haasaa wayii qabee moo Sa'idoon maa'inni kun gaa'ilee jechuun salphaadha moo maa'inni har'a fuudhanii borii hiiki kan jettan. Yoo feete dhuftee akkatooma isaan jiranii haa araaramtu maa'inni hiikiin. Osoo wayitiyyuu akka seeraattiyyuu akka seera musliimaatti amma afurittiin eeyyama. Isheen eenyuun caalte? Sumayyaan eenyuun caalte ganii hiiki namaan jettu. Ijoolleen maa'inni hiiki jedhanii qodaa wayii haasa'u moo maa'inni wayyaa wayii ofirraa babbaasanii deebisanii uffatu moo akkam warri hiiki jettan kun akkamitti yaaddan? Isheen maa'inni eenyudha isheen? Dubartiidha kalas. Hindeesse kalas isaan kun isin da'u bordahanii ishee dursuus danda'u baay'ina ijoolleetiin yoo ta'e dubartummaan. Baay'ina ijoolleetiin madaalamu akkamidha? Yoo feete gajjettee kana araaramtee dubartoota kan hunda ishee Sa'idoo itti dabalee kan biraa fuudhee as tadaaddaruu kan bulchuu hin danda'a. Barbaadde araarama barbaadu baate akkuma hawwiin jettee gaannabiin haa seentu maayina daga hiiki si madaalame heree. Sa'idoon naa ta'anii bara hamma kana faana taa'aa aramti. Namatu namaa murteessa moo kan madaaluuf kan hin madaalle namatu dhaqee Sa'idoo faana ciciisee ilaalaa jira moo Sa'idoo nama biraa dhaqee haammatee fi madaalaa jira. Taanaa fi wajjin taa'aa aramti. Amalli namaa immoo garaagara. Tokko tasgabbaa, tokko ho'aa, tokko daagiidha, tokko hin ariifata. Kun naachuraaliidha. Amma hawwiin baay'ee ariifatti. Bakka kun naachuraalii isheedhaa kenname amala isheedhaa kenname. Maqaan ishee imaan immoo tasgabbooftu suutadha. Kun immoo amala isheedhaa kenname. Maal gootu gaa kana? Homaa gochuu hin danda'amu bara. Amma warri asii Sumayyaa deeggaran kunillee haa caccabanii hiiki dubartoonni kun eessaa dhufanii? Eessumaa dhufanii jedhu. Dubartoonni kun mooduma dhufanii gaa biyya Sa'idooti dhufanii. Ijoollee Arsiiti. Adaamaadhaa jiraatu. Bakka Sa'idoon barbaadee wajjin jiraatu. Isheen eenyu jaataatee fide kan akka malaa'iktii wayiitti namni hundumtuu jala deemu maalidha? Kanaan dura yeroo ani ayyuu ishee bilillee fakkaattu sana siinii gadee afaan guutee dubbate eessa rafaa turte isheen? Ayyuun yeroo ishee geenyaan biraa deemte malee baga deemte gubii kana keessa ayyuun. Afaanitti xaragatanii mucaa kana mucaan mangistii intala mangistiitti ilmi mangistii fuudhuu danda'u jechuudha. Maqaan ishee ayyuu jechuun. Jammareessaa walitti dhufti ayyuu fi Sumayyaan. Jennaan jenne malee. Ijoollee Sa'idoo dhaadeessanii jala deddeemne malee qilee haaseentu barbaanne anu hawwii faana qileen ishee gashaa Sumayyaa kana. Hin eegdu. Yoo Sumayyaan barbaadde sin deebisti maali? Imaan abboo bakka xillisutti himte abboo dubbii akkana jabeessanii dubbachuudha malee akka hawwii iyyuun isin ta'u akka marfee waraanuudha. Eenyudha isheen jettee eenyu aangoo kennee beekta gumeenyu ishee kabajnee jennaan. Ijoollee Sa'idoo harka jenneetu jala deddeemnaan isheen nu bulchuu barbaadde mataadhaan qilee seenedhiin nama lama moo nama tokko caala jammar barbaachistu iyyuuti. Ochoonti ijoollee haa guddistu maa'inni bakka Sa'idoo yoo ta'e ijoollee rabbiin kennaa fi hin guddifata isaan sunis yoo guddatan abbaa isaanii barbaadu bakka. Abbaan isaanii barbaadu abbaan isaanii immoo nama miidiyaatti abbaan isaanii beekamaadha. Abbaan isaanii nama dhokatee hafu miti. Bakka guyyaa tokko ijoolleen qaxxayanii mana isaa dhufu. Kalas
iddoo jiranitti immoo sijammara isheen eekoo ijoollee fuutee isgibiitti galchitee haadhaa kennitee abbaan jiru haati koo maalidha kamtu walitti aan seera hanqasiisa kamiin akkoon fudhatti ijoollee abbaarra hanqasii Itoophiyaa keessa hin jiru kun seera biyya lafaa keessa hin jiru bar haadhi koo fudhatanii abbaan itoo jiru haadhaan kennamu haati waan barbaadde illee itti haadhamaatu waan barbaadde maa aarsaa barbaadde hin kaffaliin akkoon jechuudha. Ijoolleen akkoodhaan kennamtu abbaan dandeettii guddisuu qabu hin kennamtu. Niitii akka kana jettee Sayidoon ijumaanuun argiin jettee akkana ammatuma hamma kana Sayidoo irratti tumtee uftee ijoollee kana hiiksisti qileedhaan haa seentu malee mataadhaan haa dhaabbattu jaannabaa seentu malee Sumayyaan jechuudha. Warri ishee jala deemtan wajjin qilee qumburoo seenaa asuusin hin deebisiin galaa wajjiniin xirgeedhaa xaragamaa dhugumaa isiniin jedha bara. Kan biraa immoo niitittiin Sumayyaa jedhamtu kun jechuudha. Isheen marzii baattee deemte akka bofaa. Maal gochuuf deemti seetan Sayidoo gudii gochuuf deemti isiniin beektan marzii. Sayidoo dubartoota kanarraa hiiktee Sayidoo daganaa akka maraatu gochuuf. Sayidoo amma jireenya bareedduu tokko rabbi kenneeraaf. Hojii isaa hojjetachaa jira. Daldala isaa daldalachaa jira. Kunoo eebbifameeyyuu ijoollee miskiinaa gargaaraa jira. Barana daftara tokko ijoollee tokko daftara biirii waan akkasii kennaafii jira. Bakka namni kun baay'ee eebbifameera nagaa ajaa'ibaa qabachuudha. Akkana hojjeta jechuun ta'eeraaf jiruun kun taateettiif jechuudha. Hojii isaa hojjetachaa jira. Barana mana farniicharillee banatee jira. Barana konkolaataallee bitatee jira. Niitiin kun erga biraa deemte jechuudha. Niitii Sumayyaa boofni kun erga biraa deemte. Erga biraa deemte kan hunda godhateera. Amma nama akkatti jiru toora galfatee sirreeffatee jireenya isaa jiraachaa jiru. Uftee hiiki jettee haalan taaneen ijoollee kana hiiksistee Sayidoon amma yoo ijoollee kanarra nikaa buusee bakka hiikeera jechuudha. Booda immoo mataa isaatti roorrisuu fi waan biraa keessa sagalchuuf jechuudha. Maraachuuf jechuudha. Jiruusaa duubatti deebisuuf jechuudha. Mara kaachisuuf uftee malee kun waan Sayidootti illee deebitee jiraattu illee miti. Niitiin ijoollee qara dabarsitee waan abbaa ijoollee kanaaf illee taatu miti. Niitiin abbaaf ijoollee ijaaf adaamii gootee waan Sayidoodhaaf illee sirriitti gadi fageessaa ilaalaasin. Isaan shira isaan fidanii dhufanii shira jarri lachuu kun baatanii dhufan imaanii fi hawwii jiruu keessaa baasuuf tapha keessaa baasuuf gooliidha ala gochuun malee Sayidoo faan deebitee jiraatti miti. Zoortee dadhabnaan lafa waliin geessee dadhabnaan shira kana fiddee dhufte jechuudha. Silaa Sumayyaan dhuguma Sayidoodhaa laaftee Sayidoodhaa dhiifama goote Sayidootti araaramtitu ta'e gaafanni ayyuu obbira kaa'ee qobaatti miti oskee miti obbira kaa'ee ati kottuuti deebii nan deebi'ennan kunoo ayyuun dhagaarti nan hiikaa nikaa irraan buusa gaafanni jedhe sana satatettee dhufti turte. Bakka satatettee dhufti turte. Amma garuu shira ajaa'ibaa Sayidoon nagaadhaan maa jiraataa maa hojii isaa hojjetataa maa ol guddatee maa mul'atee maa sadarkaansaa darajaansaa dabalee hojii banatee Sayidoonii kan jedhu gubata ishiin beektan isin lafa jala deemti xaddeedha isheeni. Kanaaf ufte malee Sayidoodhaalee jireenya waan taatu miti. Warri ishee jala katee bal'istan sim jettanii kateen bal'isiina. Ijoollee keessan jabeeffadhaa. Imaaniif hawwii jabeessaa. Hawwiin akka barbaadde bilbil yoo jettees kun uumama ishiiti. Sayidoodhaa taateetti kun Sayidoon dubartoota kana faana otoo jiru jijjiiramayyuu agarsiisee sila mana keessatti isaa taanaan kan alaa maal godhu hundee alaa maal godhu dubartoonni kun kan Sayidoodhaa ta'aniiru taanaan amalli Sayidoodhaa ta'eera jiruun ta'eera taanaan alattiin namarraa dhimma qaburee kan mana isaanii dhufe moo ofirraa uleedhaan ofirraa geggeessuudha afaaniin miti uleedhaan tumanii ofirraa yaasuudha bakka. Kanas niin jedha baran qalbiin beeku Sayidoo irratti qalbiin beekan biraan nagaa Sayidoo biratti bakka